Hin dubbattu. Liina! Liina! Man tanaan taanaan ani godhe godhee kalaas ganaa tana booda yoo ka'anillee waan takka if hin beekne jechuudha dawwa kana. Boo Shaamil! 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 Dawaan kiyya naa milkaa'ee jiru dawaan isaanii kana kun haasa'e waan bakka waan hin yaadni kiyya naa milkaa'e ani ammaan tana waan takka gammachuun qaba jechuudha. Ifiif duraan na barbaadanii waa meeqa na dhiyeessanii ammaallee asitti kunoo yaa'ina gaafate jechuudha. Yaa'ina kadhate. Ani jechuun maa wanni hundi naa milkaa'e kalaas kun akkuma ilaalame sila. Inni malaa isu sootu isiinis akkuma kufte ta'a. Innis kufe. Shaamil! Shaamil! Boo! Amma yaadni kiyya naa milkaa'ee jira jechuudha. Dawaan isaanii kana. Maaliif waan isaan uummata isaanii isaan shakkuun qaban ture. Na gaafatanii maalii wanni kun maali jedhanii natti himuu qaban ture dura. Isaan natti himanii ani kana hunda hin godhu amma. Maaliif asa Abdallaa illee Abdallaan kun malee silaa walumaan inni illee waan wanni jedhu wanni godhee biraa deemu ka'e. Garuu isaan lamaan maal tarkate. Isaan lamaan godhee fi jira. Ana ammaan tana waanii godhin irraa milkaa'ee jechuun waanii waanii ayyaati. Garuu ammaan tana ka'ee dhimma Abdallaan hin deemne waan ta'eef. Yoo fadhi bakka amma gabbeetiin waanii fadhi. Lolli hin dhaabu shaamil keenya waan hin siin jeefii jira. Abdallaanis haa dhufu. Maaliif jettee gisee inni dhufe isaa fide malee kiyyaa kana wayi beeynaa nuti. Kiyyaa kana nuti wayi beeyna. Kiyyaa maali gaa? Eegaa maaliif si beeyna nuti? Maqaa kee nan beektu? Hin beeku maqaa kee asirratti na gare. Hin bulchaa gisee jaan obboleessa muktaarin see malee sittuu hin beeku aniiti. Dhageeffadhu. Maqaa wal fakkaata Dhaga'i. bulchaa maqaa kiyya. Gaariin ati Nuti hojjette. gammachuu jirra obboleessa kiyya. Gaariin ati hojjette. Duuba mul'atti. Hamtuun ati hojjette illee si duuba mul'atti. Aywa. Sanaan tokko yoo immoo Abdalla Abdalla gaafate. Tanii duraan hojjedhe bara. Dabartee. Ammallee feetu maaliif beeyna? Ergamtee dhuftu yookiin namni si ergee asluu san akka isaan fayyisanii jiranii maal hin goone baasii fidii mana keetittiin si galcha jii inni haadha ilmaan isaa waan yaadee jiruuf mana keetittiin si galcha jii baasii fidii itti deebisnaa siin juus maaliif beeyna nuti? Aboo kan Aywa. shakkee jira aboo namni tokko dhugaa waa shakkee. Ani amma dhugaa Kanuma waa shakkatanii osoo waan takka waan. Yaa aboo dhugaa dhugaa nama deemee na Namni gisee nagaa nama dhufe bara nagumaan nama jiraata maal maal taata? Laa nuti ni shakkina dhuga beekaa ni shakkina. Aduma dhugaa dhugaa jette. Abdallaan hoo jedhe. Abdallaa sin gaafata hamaan. Ayi Abdalla gaafate. Afaan isin lamaan mirqaam jiraate Abdalla afaan jira. Isaan jechaa bar namni gaafa. Abdalla hin jire bo. Eewa nuti shakkii nuti. Abdalla amma na biraa beekaa. Duuba dawwalee gaafadhe maal jedhan jiru. Dhufe gamaan. Saffaan sii kijibaa fi isaa kijibaa maaliif beekna? Faayidaan hin beeknu. Ta'ee Abdalla hin beeknu. Sii kijibaa fi Abdallaa kijibaa maaliif beekna? Isaan mana nakkoo siin jee fi isaan na yaamee fi naatu isa yaamee maaliif si beekna nuti dhugaa himuuf obboleessa kiyya yoo dhugaa dubbanne. Nuti namaa shakkii innaa shakkii keessa akka amma Abdallaa waan jettee sababa Abdallaatii dhufte malee soqonni takka mana kana keessa hin teessu. Hin teessu. Maal jechuudha? Si deemte gaafa Isiin dhadhaa gargaaru dhufe malee bar waan biraatiin duraan jedhe. Gurbaan bishaaniin ture kanuma dhugime. Ka dukkaanatti argines ture wallee karaa qabaniinsa. Awo biyaa maa dhugaan dhugaan maa dhaabaa. Haa Abdallaan dhufu. Abdallaan Haa, nurraa narraa baasu. Na dhee haa na dhee. Maal taate? Maa si da'uudhaaf feenu sumada. Ani haraa isin irraan jira. Hin deemin Abdallaan dhufee nurraa baasu shaamin. Kabajaa akkanaan feenu nuti haa nurraa dhaabbatu isa kana hin beeknu. Naalini dhugi bishaan jimaan sin feenu gurbaan dukkaana keessa feenu. Kanumaan dhoytu. Lafaan dhoyta. Akkan akkatti namni hunda isaa ibdaniituma kun siirii isin godhee. Aywa. Muraatti isin baasee. Abdallaan hin beeku hin shakku nama miskiinaa miti. Akkasumas shaayii kinyee fi dhugee adeemu Abdallaa sanuu hin eegine. Shaayaan dhuguu dhiisin. Maan dhuyne ni Sinummaan dhugda. dhuga. Maali Oromoodha mana Oromoo numa dhuganii. Laa sinumaan dhuga dhuga. Shaamaa dhuguu nu irraanfachiisee wii. Qabi oolu. Hin dhuguu dhufi. Dhugi. Dhugi Hin shaayii. dhuguun shaayii. Duraan dhugu shaayii. Akkam isa akkam. Duraan maal dhugu? Waan abdii wal lolee badii. Nutu isa shakkina. Laan Dhuguun duraan maali inni duraan shaayii? maal dhugu dhugamu? Duraan dhugu shaayii hin dhugu. Dhugi baha shaayii maal taate? Duraan maal dhugu shaayii hin dhugu. Amaluma keeti? Eh. Moo shaayii kan dhugne moo? Shaayii maal dhugu duraan. Moo nu shakkite? Laa shaayii maal dhugu duraan dhuga. Isinumaan shakka jiifa. Maal isin irraa shakkaa miti shaayii dhugu hin dhugu duraan. Riyaa. Osoo qulqulluu ta'e gurbaan kun banna malee. Nama dhugee. Mana kee jiru bakka nu wajjin jiru. Hin beekaa. Maali wanni namni tokko bas Abdallaa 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 eegu. Maal gaafii hedduun maa godha maal godha Hin beekan nama ammaan tanaa kanaas afaan isaan beekanii. Fudhadhu nuti seeraa qabu nuti. Hin dhoydu. Hin dhugu seeraa jiru. Maqaa itti dhadhu bishaanii fudhadhu. Bishaan dhugu maal hin ta'u maal mana Oromoo dhufanii nama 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 ifii waa balleessuutu nama shakka. Bishaan hin dhuydu. Wanta kan dhugan ammas nammaan dhugaati. An duraanuu bara Abdallaa illee akkuma isaan dalagaa ture. An dhiisee ni jira amma qulqulluudha. Abdallaa gooree akkas ta'us namaa waatti godhe malee wayii jaalateeti. Ta'a. An bara ammoo qulqulluudha bara dhiisee ni jira sun hundaaf. Ani sinirraa hin deemaa ammaan tana. Maal deemtee? Deemuu feenaan Abbaa dhugaa si keessa maan ga'e. Laa namni hin deemaa. Waan amma balleessitee hin deema jettu wayii beekna nuti. Iddoo waliif danna. Eegas naan lololtanii gaafa irraa hin deemaniiti. Maal deemta ree? Abdallaan Abdallaan Iddoo walii meeqa maal Abdallaan irra dhufne deemta? gamaan godhe. Abdallaan ture egaa. Ture ni jira illee. Maal fuudhaa? Isin illee naan loluu jirtanii malee. Waan namni Maal? Maal ta'a? Shaayii siin ta'e ni maal? Maal Maal garaa akka qabatte reefu? Jimaa summii qaba. Ay maal argadde. Si qofaa miti. Maal? Si qofaa miti garaan akka tokko na jettee shaamil. Maal mataan dhiiru? Gurbaa kana bidoon nyaateen tahaa duraanuu shayixaana. Maal taatan? Wallahi mataan na dalagaa maal shaayii waa qaba moo meeroo deebi'ee ilaalaaf. Maalina? Maal dura Maal shaayii? shaayii godhu? Waan takka maal itti godha shaamil maal jenne? Eegitti isin bira jira. Anuma amma nam tokko qe'ee kan irra san jiru. Gurbaan kun dhufee jira kanuma naan. Hin dhufne kiyya kana. Amma dhufe maal taatan? Wayi mataa kiyya yaa rabbii na gawwa jedhan. Yaa Rabbi. Hina. Lina. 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 Assay. Kunu gaala wanni kiyya naa milkooye naa milkaa'e. Dina. Takka hin dhagaan. Dawaattiin guddiseensa. Kutaan kun. Shaamil. Shaamil. Alhamdulillah dawaan kiyya naa milkaa'ee jira. Hin dubbattu. Dina. Dina. Man tanaan gaanaan waan godhe godhee kalaas ganaa tana booda yoo ka'an illee waan takka if hin beekne jechuudha dawwa kana. Hoo Shaamil Shaamil Shaamil. Dawaan kiyya naa milkaa'ee jiru dawaan isaanii kana kun haasa'e waan bakka waan hin yaadne kiyya naa milkaa'e ammaan tana waan takka gammachuun qaba jechuudha. Ifiif duraan na barbaadanii waa meeqa na dhiyeessanii ammaallee asitti kunoo yaa'ina gaafate jechuudha. Yaa'ina kadhate. Ani jechuun moo wanni hundi naa milkaa'e kalaas kun akkuma ilaalamee si gara. Inni malaa si sootu isiinis akkuma kufte taate innis kufe. Shaamil Shaamil. Hoo. Alhamdulillah. Amma yaadni kiyya naa milkaa'ee jira jechuudha. Dawaan isaanii kana. Maaliif waan isaan komanti isaanii isaan shakkuun qaban ture. Na gaafatanii maalii Wanni kun maali jedhanii natti himuu qaban ture dura. Silaa natti himanii ani kana hunda hin godhu amma. Maaliif asaa Abdallaa illee Abdallaan kun malee silaa walumaan inni illee waan wanni jedhu wanni godhee bira deemu ka'e. Garuu isaan lamaan maal tarkate. Isaan lamaan godhee fi jira. Ana ammaan tana waanii itti godhin ilaa milkaa'ee jechuun waanii waanii ayyaati. Garuu ammaan tana ka'ee deemu Abdallaan hin deemne waan ta'eef. Yoo fadhe bakka amma gabbeetiin waaniin fadhe fuudhee kuta. Silaa ammaan tana Abdallaa dhaqee walumaanii gaggabsan ture. Garuu ammaan tana namaatitu as keessa illee jira. Firraa nama kanaas firraa laaleetiin silaa akka isaan na godhaniin akkanatti dhiisee baay'ee garuu akka dhiisee deemullee garaan nan danda'u. Garuu maaliin godhaa fure? Abdallaa itti haadhuuf dawwalee fitiin mana hin deemeeti miidhee fi mana kiyyanii itti erge bara. Maaliif waan godheef haa godhuuf yoo ka waan dawaatti ergute. Anama gabbeetii yoonii fi manuma deemee mee ijoollee isa taffaan arge. Wanti godhee kutaa. Silaaniin deemaa garuu akka deemulleen tokko amma akka ittiin deemu. Hoo? Amma inni nun sossoon jechuun amma akkuma ofanii jiranii isaan lachuutu. Shaamil! Shaamil! Liina! Liina! Dadhagaa jechuun amma fakkarraa hin ka'ee ijoollee barbaadee fira ijoollee isaa hunda fuudhee deemaa uummaan kana jedhee kaana. Na dhaga'amu jirti jechuudha. Jibbansi dilloo kun mee maanta mee maaliin godhe mee? Takkaa isaan hin xuuyne guyyuma keessa nama dhufee koomantii ilaalee nama dubbachuu jechuun maal jechuudha? Ani immoo koomantii mee namni kam koomantii ilaalee nama dubbate? Saa koomantii ilaalee yaanii dubbachuu qaban na gaafatanii koomantii tun maali? Yaanii na dubbatanii na gaafatan. Isaaniitti na kaase malee an silaa isaan cajjaanii naan oduu baatanii natti himanii wanni jaanii nurraa dhaabbadhu si sodaannee naan jaanii an nagaan irraa dhaabbadhu ture. Ammaan tana ijoollee isaanii illee yoo arge amma ijoollee isaanii illee yoo arge fuudhee siin deeman jechuudha. Boo Shaamil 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 Rafee akkuma nama rafee ta'u du'e asumatti hambisu. Liina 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 Garuu haadha ilmaaniiti nama marartilleedha. Amma waliin wayiitti barbaadiyee illee nama rakkoodha. Ka'eetiin firraa biraa. Amma rabbi isin godhe ta'a dawaan keessan kanaa fi hanga rabbi isin fayyisutti.